Kaadha yaa ibsaa kiyyeessi si kaadha, ladda kana si kaadhu, irree kanaan sirra ol caala. Asirra si kaadhu, asiin kanniinin sirra ol caala. Eessa si kaaya mee, eessa si kaaya? Hin mudhattu warri yaa ibsaa, inuma si jaaladha, sila sirra silaa numa sitti heeruma. Eessa si kaadhan jedha bar, nan rakkadhe wallaahi. Wallaahi odoon si fuudhe firaashan bitadhu. Ati firaashan bitattu bar, rakkoon qabu, an garuu eessa si kaadha amma gizee fuudha siin deemu? Wallaahi. Namni hin gudeedde naan jedha bar, ilma ofiitii heerumte fa hin gudeedde fa namni naan jedha, san rakkadhe wallaahi. Mucaa xiqqashaa tokko hin garreete kaa ilmoon sirraa dhale jee akkatti Amaariffaa kanaan akkatti rabshaa miidiyaa kanarra deemu tokko. Ee kaan nan rakkadhe bara, akka godhu dhabee bara, nan rakkadhe. Amma gizee akkana si kaa'e kanniiniin irree kanaan sirra ol caala. Gizee as si kaa'e daa'ima ishii hammatte man abbaa manaatti naan hin jedhan. Gizee ol ka'ee dhaabbadhe mee akkam si godha bara, nan rakkadhe yaa ibsaa kiyya, ofiinuman si jaaladha bara. Shabaxii illee godhadhe yoo si jala deddeeme rakkoon qabu, an caammaa dheeraan fedhuu iyyuu si jemmir, caammaa dheeraan qabu mana keessa, amma caammaan dheeraan doolaa bafatee guute malee an amma caammaa dheeraan qabu mana keessa, takka caammaa dheeraa kaadheen beeku. Caammaa dheeraa ni cabsita. Caammaan dheeraan sun akkatti qallaa tokko miti. Ati qaamni kee guddaa guddaa kana hoggana dhaabbate. Qaa kufte. Haadha faatee takkaattu Amma qabee. mana fatiyaa gisee dhaqxan caammaan kun akkana kanniintu dhaabata, mana fatiyaa akkanaa kunniin jechuudha. Haati faatee kophee maarree kaattetti kopheen jalaa cabxeeti jara keenya. Anama takkaa caammaa lafaan qixaan kaadheetuma deema malee takkaa caammaa koongoo kaadheen beeku. Anama akkasitti illee kaadhee si faana ni deema, rakkoon qabu. Yaa ibsaa kiyya bar ni rakkadhe, silaa akkasi jaaladhuuf laal kaa coloq maaluma abbaa kan kootii godhame. Garuu akka obboleessummaatti dhugaan na jaalattan nan beekane. Odoo wanni ati rakkatte bakkuma tana narraa jibbite malee akka jaarsatti illee na ni jaalattaadha faatee, nan beeka wallaahi lazim. Maaliif beektaa ati wanni na jaalattuuf? Ishi wanni namaa bitan amma rifeensa namaa bituu hin danda'an, amma rifeensa malaaxaa namaa dhaabuu hin danda'an, ilkaan namaa sirreessuu hin danda'an, funyaan namaa sirreessuu hin danda'an. Wanni qaamni namaa bakkee hin jijjiiramne hin jiru. Harma guddisuu dandeetta, dabbaa guddisuu dandeetta, sarbaa guddisuu dandeessa. Atta godhan nama qumatii kan akkam godhan. Haadha faatee. Moo ofii kiyyaa atta ta'uu jedha. Ofii kiyyaa mee ji'a 3f waa nyaachuu dhiisu. Pointiin tokkoffaan kana karaan qallaaliin jechuudha. Baatii takkaaf nyaata lagatta. Hin du'a kaa yaa isaa kiyya rabbi jedhi, Kanaadaa deemuu fedhaa bar. Wallaahi hin duutu, jawween faan hunduune baatii 2 kan nyaatin takka jedhe. Lammaffaa ani immoo hagasitti nan nyaadhaa kaasa jedhanii jira amma ka faranjii tokko jechuudha. Mana afaan dheenaa. Ee wallaa sibiila san kaasi, dhugama jettee wallaa, amma laal, amma laal, sibiilli sun illee laali. Amma abduu see ta'anii, abduu icciitii wayii si hima dhageeffadhu, garuu wallaahi icciitiidhaan hin dubbatini. Abduu see ta'anii, isaaqiin ta'anii, reedii ta'anii mana ispoortiidhaa deeman. Mana jiimiidha. Abduu seen kiyya laal dhoqqee dallarraan darban ta'ee bahe mana jiimii seene. Badhatee akka. Yaa nama bal'isa jiimiin, qaama kana siyyoo ni godha. Wallahi abduu seen akkana badhatee bahe. Mana jiimii dhaqee mee amma abduu seen gisee ilaaltan akkana badhatee bahe. Addaltee. Isaaqiin kiyya qaamni kun hundi irraa dhumeeti. Garaan kun akka waan kuwwaatii keessa kaaniititti akkanatti bahe. Dhumatee gara birootiin jechuudha. Irree kana baase rakkoon qabu kun, amma isaaqiin gisee wanna jettan kunin akkana godhata, kunin akkana. Kana baase kana. Reediin ammoo feestaalii fiigu ta'ee bahe, yaa rabbi yaati nageenya kiyya naa eegi, wallahi ciiti. Haadha faatee sana fuudhee dhugaan amma. Mana kiyyatti hin galu. Manuma kiyyaa nan deessa. Guyyaa tokko nan bulaa, guyyaa kaan. Barri aboo makiinaa kanarratti cabee jedhama saayiba fa'aa bula. Yoo ciqqii danda'a. Wallaahi lazii. Bar makiina goommaa ciise bakka dalagaa maara jedhama saayiba yaa'oo saayiba. Wallaahi nama akkanaa kanan ka biyyaa kanan beeku nan beeka akkam. Ka jaartii dhukatee akkatti dheessu. Wallaahi namni meeqan beekan biyyatti. Ka jaartii dheessu. Yaa aboon danda'u ibsaa sima mana irtaa irra aboon danda'u jaartiin takka hin taa'ina keessatti aboo galgala irraa maarree jeen nama diruuf. Ansi jamir laali wallahi osoo na hero osoo na fuute jechuudha. Laal nyaata kan kee guyyaa irra ispeeshaalii wallahi nyaata gaggaarii laal atummaan inshaallah yoo kan hin baffanne taate malee jechuudha. Wallahi laal ganama obboroo subii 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 si jala ol ka'ee fuulatti tiyya gadhe gadhee ilkaanatti tiyya sawwaa gadhee harka kiyya dhiqadhee ka'ee laal lasas jedhee si bira lafa ol ka'ee deemee nyaata kana laal burtukaana kanaa fi maangoo tanaa fi sorry aananiif abokaatoo kana walitti gad Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi daawwattoota hordoftoota YouTube channel Halimaa Orotoo, welcome, ashama harka fuune hunda keessanuu alaaf biyya keessaa xiqqaa guddaa osoo hin jenne. Nageenyi keessan haa qaqqabu isinin jedha hordoftoota kiyyaa warroonni gammaa maatii naaf taatan YouTube chaanaala kiyyaaf galatoomaa galanii keessan dachaa haa ta'u ammallee naaf jiraadha akkuma seentanii like share gochuu eegala warroonni haroo taatan immoo gara YouTube chaanaala kiyyaatti dabalamuun YouTube chaanaala kiyyaaf maatii naaf ta'an jajjabeessaa isinin jedha. Egaa hordoftoota kiyya haati faaxee jaalala ibsaatiin qabamtee jirti. Baay'ee kolfaan itti du'ee kolfaan nama ajjeesta haadha faaxe. Ibsaa jaaladhee akka malee ta'ee maaluma si godhaa garamuu si fidaa garamuu si kaayaa. Haadha faaxe. Ati yoomuma heerumtee jaarsa godhattaa kaanittis heeruma jetta kaanittis heeruma jetta heerumtee bultii godhachuu qabdaa siin jedha haadha faaxee ani gama kiyyaan xiqqas yoomuma heeruma jetta guddallee yoomuma heeruma jetta osuma akkana jettu osuma akkana jettu umriin hin taa'uu deemee jira yerooni kanaafuu heerumuu qabdaa haadha faaxee Jireenna kan kee kanatti osoo foggortuu osoo hin taane heerumuu qabdaa. Rabbi jaarsa gaarii siif haa baasu. Sitti haa tolu, sitti tole fakkaata. Akkanatti jireenni jaarsa malee umrii dheeraa taa'uun kun sitti tole fakkaata. Walaakin osoo heerumte sirrallee hin beeynu. Akkasi ashoofa fi yeroo gizee ofirra raftu osoo hin taane dhugumaan amma bultii kan kee osoo ijaarattee namni hanga dalagee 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 dirqama bultii isallee ijaarratee ilmoo godhachuun immoo dirqama. Jiruu duniyaa tanarra hangam jiraatanii yeroo dheeraan jiraatanii yeroo gabaabaa jiraatanii hanga jiruu tanarra jiraatan immoo jiruu tanaa fi jireenya gubbaa kanaa fi ergisa yookaan keessummaadha. Yeroo muraasa jiraanna dheeraan jiraannu gizee ilmi hedduun dhalatee guddatee argamutti namni yeroo ofii gubuun barbaachisu. Kanaaf haadha faaxee sirrallee hin beeknu situ beeka akkamii akka jiraataa jirtu. Kanaafuu heerumuu qabdaa ashoofaa dhiisii gizee gubuu dhiisii heerumi jedhaan gama kiyyaattiin. Akkasii baay'ee nu bobbohaarsita baay'ee nu taphachiista jabaadhu siin jenna garuu edmee kan kee hin gubini yeroo kan kee hin gubini. Duniyaan 9:10 hin guuttu ammallee Kaanaadaa deema jetta Ijiptiin deemte Kuweetiin turte Ijiptiin deemte. Rabbi muraada sii haa guutu bultii teetillee ijaarachuu qabdaa siin jedha gama kiyya. Egaa hordoftoota kiyya viidiyoon kiyya karraa kana fakkaata. Viidiyoon haadha faaxee kuni na kolfisiisee jennaan hangana irraa dubbadhe hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Baay'ee baay'ee hordoftoota kiyya.